Raadiyoo Sagalee Oromooti. Raadiyoon Sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7:30 dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun Raadiyoo Sagalee Oromooti. Itoophiyaa keessatti dargaggoonni Oromoo hedduu abaa'oo jedhamanii hidhamaa akka jiran dhaga'ame. Al-Shabaab pirezidaantii Soomaaliyaa ajjeesuuf yaalii taasise. Kun matoota oduu har'aaf qabnudha. Kabajamoo dhaggeeffattoota nageenyi badhaadha. An keessummeessituun keessan meetii Oromooti. Guyyaan har'aa immoo sanbata guraandhala 22/2014. Sagantaan keenya har'aa kaayyoof waarii mariiti. Kaayyoo keessatti dhaabataan Dr. Mararaa Guddinaa faana nuuf dhiyaata. Waarii mariif immoo Dassuu fi Aliyiin dabaree eeggataa jiru. Turtiin keessan nu faana haa ta'u jecha amma gara oduuttan isin dabarsa. Attabiyyoota kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduu kana isinitti mansiifamanii miidhagsaati. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa dargaggoonni Oromoo hedduun adda bilisummaa Oromooti jedhamanii hidhamaa jiraachuun dhaga'ame. Miseensonni dhaabbilee siyaasaa Oromoo karaa nagaan socho'an illee himannaa mootummaan adda bilisummaa Oromoo waliin jirtu jedhu keessa jiru jedhame. Durataan Koongireesii Federaalistii Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa. Miseensonni mana maree fi caffee Oromiyaallee kanumaan himatamanii ganna 4 hanga ganna 14 jigee jira jedhu Dr. Mararaa Guddinaa. Dargaggoon baay'een hidhamaniiru. Ammayyuu Guddinaa dhibbaa ol ta'u aboodhanii kan hidhamanii jiranii magaalaa dhaabbii keenya keessaas waggaa 11, waggaa 12, waggaa 14 itti murteessaa turanii amma Boorana caffee keessa kan ture Wagaayyoo Dajanee nama jiranii aboodhanii gara waggaa 14 natti fakkaata kan itti murteessanii karaa Gincii kanaa utuu mul'isaa jedhu paarlaamaa ture waggaa 9 faradanii karaa Walisoo kanaa Asfaa Baasuu jedhu waggaa 4 walakkaatti faradanii karaa Daannoo kanaa waggaa 4 walakkaa kan itti fadan ijoolleen 3-4 jiru. Hidhaaf jechaan miseensotaa fi uummata Oromoo irratti daraan ammaatullee sodaannee qabsoorra duubatti hin deebinu jedhu Dr. Mararaan. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii isaanii waliin goone qophii kaayyoo keessatti booda qabannee kan dhiyaannu ta'uu gamanumaa isin beeksifna. Gargaara balalisaa xiyyaara Itoophiyaa wiixata darbee butee Swiizerlaand qubachiiseef abukaatoon akka dhaabbatuuf jechuun manni murtii Swiizerlaand ajaje. Gargaara balalisaa Hayilamaadiin Abarraa xiyyaara Itoophiyaa lakkoofsisaa ETA 702 Finfinneerraa gara Room deemaa ture humnaan Jeneevaatti buuse jechuun qondaalonni Swiis hidhan. Inni immoo lubbuu kiyyaaf sodaadhe jedhee walgartummaa siyaasaa gaafate. Xiyyaarri butame sun kamisa dheengaddaa Itoophiyaaf deebi'ee galeera. Jimaata kaleessaa Al-Shabaab pirezidaantii Soomaaliyaa ajjeesuuf aggaamuun dhaga'ame. Sa'a sagadaa jimaataa irratti masaraa mootummaa Moqaadishoo keessa masgida jiru keessatti pirezidaantii Hassan Sheekh Mohammad salaataaf deemuu irratti yeroo jedhametti boombiin konkolaataa irratti xiyyeeffatame ba'e. Akka yaadame namoota irratti xiyyeeffatame argachuu baatus lubbuu namoota biroo 12 galaafate. Tarkaanfii sana immoo kan fudhate Al-Shabaabidha jedha Aljaziiraan. Manni murtii Sudaan dubartii Itoophiyaa humnaan gudeedamteetti jedhame hidhaaf qarshiin akka adabamtu murteesse. Namoota 3 ishee gudeedan jedhe immoo tokko isaanii si'a 100 alangaan akka reebaman ajaje. Namoota biroo 2 viidiyoo gudeedamuu ishee argisiisu intarneetii irratti baasan jedhe immoo yeroo 40 akka reebaman ajaje manni murtii Sukaartuu. Dubartii sana immoo ni sagaagalti jechuun hidhaa baatii tokkoof qarshii Ameerikaa 880 akka baaftu hin jedhe manni murtichaa. Dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf jenne kanumaa qophii itti aanu waliin qophii gaarii. Kanatti aansee yaada keessan karaa telefoona keenyaa nu dhaqqabe isin dhageessifna. Nagaan kootiin haa ta'u qophistoota sagalee Oromoodhaa akka mul'atanii haalli yaada kasanatti yaada wayii kennuu barbaadetanii yaadni amma kaasanii obbo Dr. Mulaatuu Tashoomeedhaa waan Oromoo lixaa deemanii haasaa wantana yaaduu kan yaadatan ture. Anyway, afaan Oromoo biyya Oromiyaa keessa deemee Oromoon haasa'uunsaa
Oromiyaa haa ta'uu dadhabee afaan Amaaraa ta'uu baay'ee nama gaddisiisa. Haa ta'u malee seerri Tigireedhaa immoo warra biyya keessa jiranii miti ijoollee atileetii biyyatti alatti ba'aniif illee akka afaan Oromoo hin haasofne farramanii biyyaa ba'onnaa waan kana baay'ee nama gaddisiisa. Garuu waan isin gootan baay'ee bareedaadha. Gura namaa seenuudhaaf baay'ee bareedaadha. Nama hundumaa kaasaa baay'ee gammadee sitti gammadee guyyaa gaarii. Qophii kaayyoo. Dhaggeeffattoota keenya qophii kaayyoo akkam jirtan? Qophii kaayyoo har'aa keessatti keessummaa tokko qabannee isiniif dhiyaanne. Keessummaan keenya umurii isaanii keessaa irra guddaa siyaasa irratti oolchaa jiran, barnoota saayinsii siyaasaallee barsiisaa jiran. Hayyuun Oromoo kun dhaaba siyaasaa Oromoo hundeessan keessattis hirmaannaa gochaa akka jiran beekama. Jaarmiyaa siyaasaa isaan gaggeessan ilaalchisee yaadi garaa garaa namoota siyaasaa irraa isaanitti dhiyaachaa akka jiru beekamaadha. Warra kaan biratti karaan isaan deeman kun ilaalcha siyaasaa lallaafaa kan tuttuquu malee madeessuu hin dandeenye. Warri kaan immoo ilaalchi siyaasaa karaa nagaatiin adeemu waan ta'eef suuta uummata dammaqsaa, uummata aangomsaa gara kaayyoo isa galii guddaatti kan nama geessisu jedhanii qeeqa isaanitti dhiyaate kana irraa deebisuuf yaalu. Isaan immoo waltajjii argatan irratti wanti guddaa humna uummata Oromoo jabeessu, karaa hundaan uummata Oromoo akka humna argatee aangoo qabatu taasisuudha jedhu. Arbi uummata Oromoo qabatee jiru kun yoo uummanni Oromoo warra kaan ofitti dabalee karaa adda addaa humna isaa guddisee isan caalle akka salphaatti irraan bu'uu jedhanii dubbatu. Waltajjii adda addaa irratti hiree argatanii yeroo dubbatan akka jedhanitti karaa bitaas yaabbatanii karaa mirgaas walgeettiin kooraadhuma kan jedhu mammaaksa Oromoo irra deddeebi'anii dubbatu. Kana jechuun galiin inni guddaa uummata Oromoo abbaa biyyaa taasisuu akka ta'etti himu. Dhiyeenya kana kitaaba fuula 264 qabu kan seenaa isaanii fi siyaasaa impaayera Itoophiyaa kan bara baraan hin jijjiiramne alaan malee keessaan kan hundeensaa tokkuma ta'e ilaalcha kaabarraa gara kibbaatti dhufeen kan hunkuramaa jiru irratti kan xiyyeeffateef kaayyeeffate barreessanii uummataaf dhiyeessanii jiru. Maqaa isaanii namuu akka tilmaamuu danda'utti Dr. Mararaa Guddinaa jedhamu. Dr. Mararaa Guddinaa dhaaba dhiyeenya kanaa iddoo tokkotti deebi'ee tokkoome kan maqaan isaa Koongireensii Federaalistii Oromoo jedhamutti illee dura taa'aadha. Sanaan dura Koongireensii Uummata Oromoo dhaaba jedhu gaggeessaa turan. Gidduu kana hojiif gara Awurooppaa wayita deemanii turanitti hiree argannee isaan dubbisnee jirra. Hiree kana kan nuwaan jesse Dammaqaa Nagaasaadha. Maqaa dhaggeeffattoota keenyaan dursinee galateeffachuu barbaanna. Dr. Mararaa Guddinaa gaaffiif deebii wayita isaa wajjin gochuu eegallee dhaabni isaanii akkamiin socho'aa akka jiruu fi dhaabicharra immoo biyyattii keessatti paartiin olaantummaan gaggeessaa jiru maalirraan gahaa akka jiru nu ibsuudhaan eegalu. Gaaffiidhuma keenyarraa eegalla. Dr. Mararaa dhaabni keessa yeroo ammaa kana akkamitti socho'aa jira biyya keessatti? Egaa akkuma isin beektanii filannaa dhaabbiin keenya akka dhaabbii guddaatti ta'ee kan ba'e filannaa akka faranjiitti 2005 ture. Achi keessaa akka dhaabbii guddaatti ba'uu yaallee turre barcuma paarlaamaas naannoo Oromiyaas 100 ol arganne paarlaamaa keessaa 70 ol arganne barcumni sunnaa sana barcuma guddaa ture. Sana booddee egaa mootummaan suni akka hin taanetti nurratti duulee nama baay'ee nu jalaa hidhee waajiroota baay'ee nu jalaa cufee
isa keessa bahuudhaaf tattaafannee deemaa turre. Kanaan gara 2010 filannaa 2010 akka faranjiitti galle isa keessaa gaa mootummaan inni durillee hanna ture. Inni ammaa waluma faana gara saamichaatti deemee sagalee sabaa isaanii fudhatee gara barbaadutti deemee. Egaa sana booddee waan jiru akka jirutti waan nutti dhufaa deemu kana saba keenyas qabannee dhaabbileen Oromoos karaa bitaaf mirgaa deemanis warri biyya keessa jiru akka walitti dhufan goone kan dhaabbilee ofiin jedhanii obbo Bulchaa Fayii wajjin deemaa ture. Walitti dabalamnee dhaabbii Oromoo tokko goone erga gara waggaa lamaatti deemaa jirra amma akka dhaabbii tokko sagantaa tokko hunda baafannee sochii akka itti fufuu yaalaa turre. Achi immoo amma gara torban sadiitti deemaa jira. Dargaggoo Oromoos immoo karaanuma kana ijaarree karaa Amaaraa fa'aa kanaa karaa tokkummaa Itoophiyaa kanaa waan dhiibbaa nurratti deemaa jiru kan akka ta'utti ofirraa qolachuudhaa fi dargaggoo Oromoos ijaarree socho'uu calqabneerra. Iddoo warri kaan ga'uu hin dandeenye egaa dargaggoonis akka galanii yuunivarsiitii keessaas warra yuunivarsiitii bahanis Oromiyaa maraafuu hundaafuu walitti fidnee liigii dargaggoo Oromoo dhaabneerra warra Quubee Jenereeshinii jedhamu kan ijaarree socho'aa jirra. Egaa hamma dandeenyetti waajjira saagnee hamma danda'ametti hidda keenyas socho'uu yaalaa turre. Akkuma isin beektan egaa akka amma jiru kanatti dhaabbiin Oromoo amma Hararii amma Dambidollootti Muyyalee Booranaa amma Kamiseetti bal'atee socho'u dhaabbuma keenyadha. Akka sagantaa seera biyya sanaa jalatti jechuudha. Waan akkasii uumneerraa karaa kana qabsootti fufneerraa. Dooktor Mararaa asirratti karaa nagaa sochoonaa jechaa otoo jirtanii miseensonni keessan hedduu hidhamaa akka ajjeefamaallee jiran ni dhageenya. Kun maa inni? Kana keessa gaa namni baay'een nu jalaa hidhamaa jira. Akkuma isin beektanii maqaa ABO'tiin waajjira keenyaas haa ta'u dargaggoon baay'een hidhamaniiru. Ammayyuu hooggantoota dhibbaa ol ta'u ABO dhalanii kan hidhamanii jiranii maqaa dhaabbii keenya keessaas waggaa 11, waggaa 12, waggaa 14 itti murteessaa turanii amma Booranaa Caffee keessa kan ture Wagaayyoo Dajanee nama jedhanii ABO dhalanii gara waggaa 14 natti fakkaata kan itti murteessanii karaa Giincii karaa Amboo kanaa inni mana maree Oromiyaa ture gurbaan kun naannoo Oromiyaa karaa Giincii kanaa utuu mul'isaa jedhu nama gara waggaa 9tti mana paarlaamaa ture waggaa 9tti faradanii karaa Walisoo kanaa Asfaa Baasuu jedhu waggaa 4 walakkaatti faradanii karaa Calliyaa kanaa karaa Daannoo kanaa waggaa 4 walakkaa kan itti faradan ijoolleen 3-4 jiru. Yaa Baqqalee Garbaa fi Orbaanaafas sinisaa geessaniittu namni Hararii obboleettii Jaarraa Abbaa Gadaatu natti fakkaatee amma nan beekutti Ahmad Najaash namni jedhanii Calanqoo gubbaatti 2010 isa waggaa 40 sanachitti kan dorgomee mana hidhaa otoo hidhamee garaarra deemaa ture manatti dhukkubsatee du'ee iddoo awwaalaniyyuu karaa warra isaa barbaachaa jirra iddootti awwaalaniyyuu beekuu hin dandeenye Zuwaayitti du'ee waan akkasii jegaa nurra gahaa jira. Kanas ta'u sana akkuma isiniin jedhee qabsoo hamma dandeenyu akka dandeenyu itti fufneerraa jechuudha. Dooktor Mararaa waan hedduudha kan kaaftammee torbaan darbe liigii keessan keessaa kan amma ijaartan ijoollee dubbiseen ture anumtuu bilbileen maal gochuuf ijaartan ijoollee kana eega mootummaan akkasittiin hidhatee maa inni wanti isaan godhan? Elaa nuti mootummaan hidhaa mootummaan hojiirraa ari'ataa mootummaan dhiibbaa deebiidhaadhaa fi qabsoo dhiibbee manatti galuun nurra jiru mootummaanis kan barbaadu kanadha. Karaa istiraateejiin keenya amma hidhame haa hidhamu qabsoon itti fuuldura jira.
nama tokkotu du'ee nama 11 hidhamee nama 200 hojii irraa eegatame jennee qabsoo kana dhiifnee ookee gallee ka'ee keenya teenye hammasuma dhiibbaa nu cunqursu mootummaan nurratti waan daldalaa deemsaa jiru saba keenya gubbaatti cunqursaa jiru qabeenya saawaa jiru jaatti fufuu fi qabsoo kanaan sodaannee qabsoo keessaa ba'uun nurra jiru amma humna keenya amma beekumsa keenya amma qabeenya keenya saba keenya ijaarrannee qabsoon itti fufuutu irra jira sabni keenya saba bichuu miti waaqa abaarsa jira inni waa ta'eedhaaf malee sabni miiliyoonii 40 olidha keessaa baanee sabni bichuu keessaa miiliyoonii 4 keessaa warri baanee akkasitti akka fe'anitti dachii keenya gubbaa burraaqanii abbaa barbaadan hidhanii abbaa barbaadan qabeenya saamanii abbaa barbaadan ajjeessanii jiraachuun isaanii kuniyyuu nuuf kaanidha. Saba keenya kaanii kana keessaa baasuu fi mirga isaa eegsisuudhaa fi abbaa fi yaadanii abbaa fi maalatanii qabsoo hamma humna keenya hamma dandeenye kutannoodhaan itti fufuun nurra jiraa jennee jechuu kooti. Dargaggoon Oromoo immoo qabsoo kana saba isaanii ijaarratanii qabsaa'uudhaa fi warri qophii qabanii yeroo tokko qabeenyi nu haa irratu malee warri qophii qabanii warri kutannoo qabanii kana keessa galuu jiranii kumaatamaan jiru. Egaa kanaa dargaggoo keenya qabannee dhiibbaa saba keenya gubbaatti deemaa jiru. Mirgi saba keenyaas gara fuulduraatti akka eegamuu danda'u. Sirni dimookiraasii yeroo biyya sanatti dhufee akka sabni keenya ofiin of bulchuu danda'utti qabsoon kun akka ta'utti itti fufuutu irra jira. Kanaaf immoo hunda caalaa fiigee bu'uu kan danda'u bahee bu'uu kan danda'u lafa baay'ee kutuu kan danda'u karaa baay'ee kutuu kan danda'u dargaggoo ta'ee fi dargaggoo keenya ijaarree qabsootti fufuudhaa fi filannaan biraan jiru. Kanaaf dargaggoon keenya waan fidaa dhufu dhiibbaan haa dhufu hidhaan haa dhufu reebicha haa dhufu hojii irraa lachuun haa dhufu waan fe'oo dhufe garuu kutannoon qabsoon itti fufuurra jiraadhaa fi qabsoo kana keessa kutannoon utuma dhiibbaan jiru akka itti fufadeef ijaarree jechuu kooti. Dr. Mararaa mee ammas nama poolitikaati. Maayinni mootummaan kun akkanatti kan ilmaan Oromoo hidhuuf sababni isaa otoo karaa nagaadhaan deebamu maaliif isinitti fakkaata? Sababni isaa yeroo akkana ilaalutti hunda caalaa saba Oromoo sodaatu. Sabni kun galaanni kun gaaf tokko nurra garagaluu danda'a. Galaanni kun gaaf tokko nurra garagalee qabeenya nuti horrees aangoo nuti qabannes nurraa fudhachuu hin danda'a jedhaniitu galaana kana sodaatu jechuu kooti. Galaanni kun akka galagalee irra caala kan isaan nurratti hammaatanii karaa dachii bal'inaas haa ta'u karaa qabeenyaas haa ta'u karaa lakkoofsaas haa ta'u akka sabni Oromoo saba bal'aa saba guddaa dachii bakka qabu beeku. Tokkoffaa dachii qabeenya dachii kanaa saaman malee fudhatan malee hatan malee biyya sana bulchuu hin danda'anii akkuma ati beektu qabeenyi biyya sana qabdu jedhamtu albuudhaadhaa qabee waan nyaachaaf dhugaatiidhaa qabee bishaan illee biyya sana waan baay'eetiin hojjetamuudhaan qabee qabeenyuma biyya sana akka qabeenyaatti buna isaa ta'u maal isaa ta'u qabdiin ni jedhamu suni Oromiyaa irraa dhufa. Oromoo bitan malee immoo Oromiyaa bitan malee immoo biyya sana bituun bu'aa guddaa hin qabu. Isarraas humna argatan malee immoo bituu hin danda'anii. Yaa kana tokko qabeenya keenya nurratti bobba'anii qabeenya kana saamuuf fudhachuudhaa fi akka namni mataa waliin qabannee akka namni abbaan ta'e kana abbaan dachii abbaan biyya kanaa ana jedhee sabni keenya akka dhaabbatee qabeenya isaa akka dhoowwachuu hin dandeenye isaanitti buluu akka hin dinne jedhanii nurratti bobba'u tokko kanadha. Lammaffaa immoo warri kun akkuma isin jedhe dubbii sodaati. Karaa tokko dubbii qabeenya keenyaatu isaan rakkise karaa tokko immoo dubbii sodaati. Galaanni kun har'as borus iftaanis yoom nurra galagala jedhanii turriiba malee bulu
Kana galaana kanatu isaan sodaachisee annaa warra kaan bira darbanii bukkee darbanii nuuni amma danda'anitti balbala cufatanii mahiraa qopheeffatanii qawwee qopheeffatanii nurratti bobba'u kanammoo isaaniif immoo meeshaa ta'ee ergamuudhaa fi uummata qophaa'e dabballee qophaa'e jechuu kooti. Dabballee qophaa'e qabu haadha kee ajjeesii dhiiree fi qabeenya irraa hundi naa jedhanii erganii warra akkas hojjetan immoo meeshaa ta'anii hojjetan immoo qabu. Innis immoo waan tokkodha. Egaa kanatti sana karaa tokko qabeenya keenyaa fi karaa tokko immoo sodaa saba keenyaaf akkas hojjetu. Nuti immoo rakkoon guddaan jiru nuti dadhabbii keenya beekuun nurra jira. Akka lakkoofsa keenyaatti akka dachii bal'aa qabnutti akka qe'ee bal'aa qabnutti akka lakkoofsa bal'aa qabnutti warri nuti beekaan Oromoo jedhamus immoo miiliyoonii 40 keessaa warri baane attamitti saba bituu keessaa miiliyoonii 4 keessaa warri baanii nuun akka holoonii taasifachuufu qabeenya saba keenyaa saamuu nu reebuu nu dararuu nu hidhuu nurratti bobba'u jennee nuti immoo kutannoodhaanii qabsoo kana akka ta'utti fuulduratti deebisuu dadhabuu keenyaanii nurratti finca'aa jiru. Nutis rakkoo qabnaa jechuu kooti. Akka ta'utti mirga keenyaaf dhaabannee ofirratti faccifannee naannoo keessaa luqqisanii fuudhanii hidhanii attamitti maaliif lukkuftaniitu nama nagaa keessaa jiraatu nama nagaa bulchiisaa dhaafaa hojjetu jennee warri kaan ka'uurra maaliif fudhatanii deemtan jechuudha keenyeen boonyaa kun abaluudhaan jennee sodaannaa kunis kaan nuti isaa geeraa jechuu kooti dadhabbiin keenya garuu fuulduraattuu laga ce'uudhaa fi dadhabbii keenya kana daddafnee qa'aa jiru cufnee humna horannee of ijaarree saba keenya ijaarree hamma hin sochoonetti wanta akkasii waan nu dhaabbatu natti fakkaatu jechuu kooti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kutaa lammaffaa gaaffiif deebii kanaa qophii keenya kaayyoo torbee dhufuu keessatti isiniif dhiyeessina. Kanarraa kanumaa nagaadhaan nu tura. Qophii waarii marii. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kun qophii mariiti. Adda galgala kana waa'ee OPDO laalchisee mari'annaa qopheessaan keessan Aliyyi Galatuutii fi anis Dassuu Duulaa si waliin turra. Adda Dassuu waan OPDO hoogganni durataa aan OPDO rizaayinii godhe jedhanii akka rizaayinii godhuu hin danda'ani. Dhugaa Aliyyi mata dureen torbee kana keessatti odeeffamaa ture tokko mataan dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo fi pirezidantii Oromiyaa ta'uun waggaa 3 darban kan gaggeessaa turan obbo Alamaayyoo Atoomsaa iyyata galfatanii kan jedhu dhageenye jirra. Danda'anii ni danda'ani garuu akkamitti sirna isaa eeggataniiru kan isaan bakka bu'u kun eenyudha kan jedhu immoo dhuguma wal falmisiisaadha Aliyyi. Eenyu galfatan amma yeroo galfatan. Kan biyya amma bulchaa jira jedhamu Ihaadegiidha. Adda warraaqsa uummattoota Itoophiyaati. Isa jalatti immoo dameen Oromiyaa bulchuu dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromooti. Kanaaf obbo Alamaayyoon dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo bakka bu'anii wanta biyya bulchaa turan jedhamaniif dhaaba isaaniitti iyyata galfatanii jechuudha. Biyyan gadhiisaa bulchuu kanaa dhaaba kiyyas bulchuu nan gadhiisa jedhanii. Kanaaf iyyata isaan galfatan irratti hundaa'aniitu dhaabni hojii gaggeessituu isaanii walgahii taa'anii engadda wiixata darbee televezyiinii Oromiyaatiin gadhiisaniiru kan jedhu labsatanii. Kanaaf dhaaba isaaniitti galfatanii jechuudha. Eentu isaan achi akkamitti bakka san qabatan gara? Dubbichi akkuma sirna Itoophiyaa laallata. Sirna Itoophiyaa keessa haga ammaatti dhufaa darbaadhaan kan filannoodhaan biyya aangoo qabateeru hin jiru. Wal ajjeesaa, wal mohaa, wal kuffisaa, wal galaafachaadha yoo naka gahame. Moototaaf nugusoota darban yoo seenaa impaayera Itoophiyaa laalle jechuudha.
amma sirni amma jirus sirni Ihaadegiis dargii kuffiseetu kan dhufe qawweedhaanii achi keessatti obbo Alamaayyoon Oromiyaa irratti nama 5ffaadha. Obbo Hasan Aliidhaa kaasee hanga obbo Alamaayyootti Abbaa Duulaa fa'aa Junaddiin fa'aa turanii. Oppiidiyoo bakka bu'aniitudha kan isaan taa'aa turanii jechuudha. Oppiidiyoon immoo miseensa Ihaadegiiti. Kanaaf Ihaadigumatu paartii biyya bulchuutu Oromiyaas bulchaa jira jechuudha. Kanaaf dhukkubsatan jedhanii iyyata galfatan jedhanii iyyata sanaa booda immoo akka jedhametti namni amma bakka bu'uudhaaf kaadhimameera kan jedhamu immoo maqaan dhahamaa jira jechuudha. Amma biyya ala jirru kanatti yeroo namni tokko hojii tokko gadhiisu hojii sanfaa hin beeksisanii yeroo beeksisanii ulaagaa isaa oliin beeksisanii namni akkanaa waa hojii gadhiisee fi nama biraa akka dandeettii akkanaa qabu beekumsa akkanaa qabu amala akkanaa qabu barbaanna jedhanii bakka sanii nama akkamiititu taa'uu qaba nama akkamiiti taa'a noormaali. Akkuma wanni beeknutti yeroo tokko muummichi ministeera Itoophiyaa wayita lubbuudhaan jiran obbo Mallas Zeenaawii kan jedhanii hanga sagantaa keenya galmaan nuu gahetti harreetti illee haa ta'u dirqamatti kennina jedhanii turan. Jecha isaan jedhaniidhaan dubbachaa jiran. Kanaaf hanga kaayyoo isaanii galmaan ga'a jedhanitti nama sagantaa isaanii galmaan ga'uu danda'utti kennatu jechuudha. Waan kaayyoo isaanii maa inni? Kaayyoon isaanii sagantaan Ihaadig egaa mirga sabaaf sablammoota galmaan geenye irraa warraaqsa dimokiraatawaa gaggeessaa jirra gabaa bilisaa gaggeessaa jirra jedhanii kan isaan lafaan kaawwatan kana kan isaan gaggeessaa jiran egaa gaaffii Oromoon gaaffii biraa irratti qaba sabni Amaaraas gaaffii biraa irratti qaba nu hanqateera ka jedhu kaasa Oromooni warri kibbaas nu hanqateera jedhu Amaarri immoo akka jirutti sirnicha deebisuu qabna ka jedhu sirna mootummaa amma jiru irratti kaasu jechuudha. Akkamitti yaadata maree Obbo Alamaayyoon? Obbo Alamaayyoon dhugaa dubbachuudhaaf ani akkatti yaadatamullee hin beeku. Namoonni hedduun nama dhukkubsataa biyya bulchaa turedha isaatiin jedhu. Maaliif akkuma aangoo qabateen yookaan itti kennameen dhukkubsatee Taayilaanditti naanna'aa ture itti aanaa isaatu gaggeessaa ture jedhama. Obbo Muktaar faatu gaggeessaa ture jedhama. Dhaabni isaanii immoo eengadda gaafa ibsa baasu bara obbo Alamaayyoo hojiin misoomaa, hojiin dimokiraasii fi nagaan waan guddaatu dalagameera jedhanii ibsa irratti kennanii jiran. Kan nama ajaa'ibu Aliyyi namni amma keessa akka oduutti odeeffamu immoo nama obbo Warqinee Gabayyoo bakka isaanii bu'aa jedhan garuu akka seera mootummaa naannoo Oromiyaatti immoo itti aanaatu bakka bu'aa jedha. Dhugaaf sobasaa adeemsa keessa kan dubbiin gadi bahu ta'a. Seerriin jira jechuun akka seera isaanii kan yaaddu. Mootummaan Itoophiyaa waraqaa irratti wanta bareedaa seerri isaa hafee hin qabu waan hedduutu bareedaa jira. Oromiyaanis waan bareedaa qabdi waraqaa irratti hojii irratti oolchuu fi dhiisuu isaa irratti namoonni baay'eetu qubatti qaba malee. Seera jiru santu hojiirra ooluu dadhabe malee seerri uma tureedha. Seerri numa turte jedhan dhugaa hedduummaan balaaleffatama. Seerri hojiirra nuuf ooluu qabaa nu ooluu didee jedhanii nama hedduu balaaleffata malee seerri waraqaa irra jiru gaggaariidha jedhama. Akka heera mootummaa federaalaas haa ta'u Oromiyaatti itti gaafatamaan hin jirre kan dhaabaas haa ta'u kan mootummaa Oromiyaa itti aanaa gaggeessaa bulchaa jedhama. Wayita obbo Alamaayyoon dhukkubsataa turanis waggaa 3 darban itti aanaa gaggeessaa ture. Akka seera amma biyya amma jirru kanneen keessatti kontiraata mootummaan tokko uummanni biyya san keessa jiru kontiraata waan amma sitiziinii kontiraata qabanii uummanni achi keessa jirullee seera san kabajeeti wanna jedhu mootummaan illee seera barreesse san kabajuu qaba. Yoo mootummaan seera kan kabajine taate uummanni waaf seera kabajare. Egaa qaamumti seera baase iyyuu kabajuu erga dide inni seera sanaan buluuf jedhamee yaadamallee kabajuu dhiisuu ni mala dhugaa keeti. Akkuma dura sii kaase haga yoonaatti sirna impaayera Itoophiyaa keessatti qawweedhaan walharkaa aangoo fudhachaa dhufan tokko kuffisaa dhufe malee heeraaf seera irratti aangoo walharkaa dabarsuun hin beekamne biyyattii keessatti. Hedduu bareedaa dhaggeeffattoota keenya torbaan itti deebi'uu dandeenya sagantaa kanaa. Dubarratti oduu hangafootaan irra deebisne keessaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa dargaggoonni hedduun abaaboo jedhamanii hidhamu.
jedhamaa jiru. Somaaliyaa keessatti immoo Alshabaab pirezidaantii biyyattii ajjeesuuf yaade kan jedhu hangafoota oduuti.